قبضك أمي كوتت يا صح. قد سوء كانت مي جبت سلاتي. بنا الأبي فتاقول إيكوت وأنا أقول إدواي سيقونا Carra faaraa dhiisaa. Dhugaa'ee du'aayin na barbaachisaa jiru. Dhufee akkasii godhuyyuu. Du'aayin teektee كوت banamte. Dabbamaan. دوكيتين بتاع دابو بنا وجين سر دابو قولون بيتو كاميرا وعند سر سائل اللي نجرت Ay ها dabbama sana jechuu qaanfannideeti banama ishee rakkoon qabati. ما كان فتني Maal jedhama isa maqaa biraa qabaa daabboo malee. So maqaa biraa qabaatee maqaa biraatiin yaamu. ما دابو ما كان دابو تقول جرا دابو كتان جرا هابين جرا انت دابو بنا وجين دابو نجرو كنو دابو كم بنا توك ريدا فرداسا Ee. سما قول بيت ها Isuma beekaa yaa'an kan biraan beekte. Hojiirra jira akka akkamitti dhufaree bannaa. عندي بتامر Si qofa mana keessa jira. ما Jechuun namni biraallee jiraachuu qaba. يا كابونا ما قبادونا جولة تجرا جولة نان سفرة هريوة تبونا ما قفت Jechuun yoo namni biraan jiraanne nama fidee dhufuufi. ono akkamit qabaatu taree bara buna bakka bunaa deemaa jirta bakka bunaa nama hedduu jira moo waan biraa yaadde buy buyyatin taatu qalas Ayaan waa takka ayaan. innaa maa qophaa na gaafatta moo na daffaruu barbaadde La. Akka tasii waa akka yeroo si duubatu dhugaa ziizoon tokko edaaman yeroo mul'atu akkanuma keessallee. maal Abdii jettuun ijoollee maalii wallaahi maalii naan jedha. Sirraa mormaa. jamalaaxaa san ni arrabsaa maa inni maan gaaf tokkollee aaminaa baalaa gisee biranna argee aaminaa keessa galtaa minaan jedhe waan ufii ennan ta'uufi Ani abdii miskiina waa takka hin dubbatu macaan akkasitti qoosu kanaa miti waan dubbatu illee fayyaalessa wayiiti jennaan. Abdii mooraan jedhe. maal inni beekaa naan bunaa iyyuu hin beeku na shakkaa bara rabbi yaa rabbi mee maana shakka Akkasitti carraan irra qabama sanuu miidiyaa irratti fa'aa akkasanaan jedhee abdii fuudhee ijaartii abdii jedhee sana carraan irra qaba miidiyaa irratti maal jechuudha. mee wallahi Dhugaa. falmata boos jirta bilaasha Warri maqaan baaranii jirtan abdii irraa zayitii gadhaa. bilaasha maqaan si badee Ante zayitii kan fudhattee mi anchi rabbi jedhee fudhattee mi yaa bareeda dhugaa fayyadamaara dhumuu ka'eeyyu. bakka hin dabalatta rakkoon qabu yoo in isoo ofirra hojjete sila bareeda beektaa shaampoo ati amma yoona wanti haga zayitii sana osoo shaampoo kana wajjin fudhatte sila fooziyaa yoona rifeensi kee si gurra bira talee bar yoona sila Maa sitti galee gaafa dhufe sanii wanni ani shaampoo hojii fudhattanaan jettee turte hin jiru moo maal jettee mucaa si ergennaa isan abdeennaati. dhageeffadhu warri zayitii kana kophaa birrii shanii wayiin fudhattanii yookaan fudhattanii isin hin fayyadu iyyuu yoo shaampoo keessuun shaampoo soolfeet firii bareeda kondishinarii ooyilii qabu yoon ta'in isin hin fayyadu shaampoo isin dhiqattan kan keemikaala qabu bishaan biyya arabaa soogidda kana ittiin dhiqatta lachuu wal goggoisa faayidaa kan qabu zayitii kana dibannaan shaampoo noormaalii bareeda
shaampoo qaalii kondishinarii qaalii yoo dibatte qofa kan rifeensi keessii qajeeluu na dhagaha birrii 5-6 homaa miti shaampoo birrii takka lama dhiisa shaampoo bareeda bitadha faamilii dhagaa jirtanii rifeensa kana osoo inni sirraa loqqa'ee bara 100 deeffattu yeroo bira kaa'ama birrii 5 baasuun Agamas bari shampoo illee bitachuuf ture yaa simatu na ina shaampoo kana ina shaampoo paataanaa kana fudhadhu si haa fiduu gaafa san hin jiru maal ture mucaan fideedhe. Zaiti fudhadha bakka lammaffaa. zayitii miti shaampoo fudhu namitti taloon fayyaa qabdi an shaampoon kee mee shaampoo kamii dhiqataa qabe Anta network si qabe maa inni mul'atu. networkiin na qabeera Yoo guys. Abdi Itoophiyaan ergitaa. nu eso baartaati mee achi qabe eessa jirti As jira kaa sulxaana jira. mee wallaahi Argaan jirtu. horii aydaa Qotiyoota bira jira. Marga biyya kennaa yaadattu. yaa allah Marga habaaboo kana faa qabannaa keessan margusanii. amma kun ganda keessanii Wallaa. qotiyyoon kun kolaasan monkolaan Itti qotan kun kolaane kun kolee. wallaahi mee achi qabi baadiyaa keessatti kan hirroo baasila Wallaahi. yoom galteeti gara Biqilaan biyya cinaa iyyaa cinaan iyyaane. Cinaa iyyaa cinaan iyyaane. yoom galteeti Aanaan matura jala magee. hin deebituure